Akka sina jalbii walii rabbi sina qabu. Amiin. Walii rabbi sina qabu. Amiin. Yoo toltaatillee ni. Nama du'aa kana malee nuti. Jimaa kana miskiinaa qabuu jiraa ture rabbi haa barsiisu. Amiin. Warra doolaara rabbi haa barsiisu. Amiin. Warra doolaara rabbi haa barsiisu. Amiin. Warra riyaalaa rabbi haa barsiisu. Amiin. Muhammad Salmaan rabbi haa barsiisu. Amiin. Wanni garaa jabaatee ijoollee keenya jiru jiruuf jimaa qabu beeku. Wallahi namni jimaa qabu garaan jabaatu. Rabbi haa barsiisu. Rabbi haa barsiisu. Jimaa kana xayyaara rabbi haa barsiisu. Kana masjiida ijaaru jira. Hajjiidhaan namni dhaqu jira. Arabticha tokko Finfinnee tana taa'ee jimaan haraami jee fatwaa godhee jira. Ka'ee gubbaa karaarra kana gad dhufe. Boo kun maali jima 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 numa jedhanii jimaan halaali jee of halaal godhe. Maaliif halaala isaa jechuun itti haraam jettee jennaan Rabbiin nyaata uummata maama waan haraam irra hin kaa'u jedhe. Osoo jimaan haraam ta'e nyaanni uummata maama jimaan ta'uu jedhe. Masjiida ijaaruu jira, hajjiin dhaqu jiran, biyyummaan tunuu cina tokko isumaan dhaabbachuu hin kijibaa miti. Saniif Rabbi haa qaaleessu. Rabbi nu haa qaaleessu. Ammoo wanni miskiina dalagaa dhorku jira. Jimaa kana kan miskiinni qabu hin dandeenye Rabbi haa godhu. Amiin. Kan miskiinni qabu hin dandeenye Rabbi haa godhu. Amiin. Kiiloo 10,000 miti 100,000 Rabbi haa godhu. Amiin. Dhibballee mi kana miliyoona Rabbi olaa oofu. Amiin. Gabareen ta'e jetti laffoo malee umaraan kan Rabbi olaa oofu. Amiin. Rabbi ni danda'a olaa oofu. Amiin. Aboo jimaa Rabbi haa qaaleessu. Amiin. Jimaa Rabbi haa qaaleessu. Amiin. Amirgattuu beeki cuqqaal manaastiqaa ilaali kana faara doolaara 150 300 gurguran. Asitti immoo tanaatu bakka san hin geessuun baana guddoon tun. Akka sina jalbii walii rabbi sina qaaleessu. Amiin. Walii rabbi sina qaaleessu. Amiin. Irraa toltaatillee ni. Nama du'aa kana malee nuti. Guddaa keenya kana rabbi haa milkeessu. Nu kabaje. Ilmaan keetti irraa gammadi. Amiin. Finfinnee maana afaan buutee. Kana malee ofu jirta dubbii duruu argee bara. Guddaa keenya nu kabaje rabbi sina kabaje. Amiin. Wallahi nu kabaje rabbi sina kabaje. Amiin. Guyyaa dura si garuu si jaalanne ammallee suma jaalanne ganaallee si jaalanne rabbi si haa jaalatu. Amiin. Namni si haa jaalatu. Amiin. Namaa jinni insiin si haa jaalatu. Amiin. Warri samii si haa jaalatu. Amiin. Warri lafaatis si haa jaalatu. Amiin. Sadarkaa keessa oluma rabbi si haa oofu. Amiin. Oluma rabbi si haa oofu. Amiin. Oluma rabbi si haa oofu. Amiin. Itti daadhu. Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Bulchaa isaatii fi warra isa jalaa hunda. Amiin. Kaabinoota 51 moo 52 jira biyya. Kaabinoonni hundi warri duuba jiru warri aanaa kana jiru hundinuu milkii malee waa takkan harkina. Amiin. Isin jala faana hadiin rabbi isin haa godhu. Amiin. Hadiin san jaan bar bakka inni gahe numa rooba jaan ni mayira. Magariisa godhee dabra. Akhdar magariisa jechuudha ami bar hadiin jechuun toora sani. Rabbiin akkas isin haa godhu. Amiin. Bakka isin geessan hunda. Amiin. Aboo nuti bulchaa jaarsoo bulche san nuu fidaa jee gandii haa yaamnu. Amiin. Oromiyaa irraa san malee hin taane jedhanii haa yaammatan. Amiin. Kaabinoota san rabbi kamii akkasii waliin qaqqabe uummata gaggaarii san akka jaar rabbi isin haa godhu. Amiin. Warra wal jaaru rabbi isin haa godhu. Amiin. Warra walii galu rabbi isin haa godhu. Amiin. Warra uummata if duubaan hiriirsuu beeku rabbi haa godhu. Amiin. Warra fedhii hawaasa irra dhaabbatee murteessu rabbi isin haa godhu. Amiin. Warra rabbi illee sanuma laala. Dhuguma sanitti bakka nuti hanga ammaa deemne lafa takka amal lama roobiin fadheene miti. Hanga yaanu kana. Waan akka ifirrallee kaa'utti hin jiru. Bakka hundee baranaatii miti bara dheengaddaa jirtu. Hundee mishingaa ta'u. Lafa laal ta'amata dabre amal lama takkaa roobni nutti roobne warri ji'ee viidiyoo irra gartan san warri viidiyoo laale kijibaa miti wanni sun. Dhugumaan akkas. Facaasaniituma achuma biyyeen fudhattee nyaatti. Facaasanii qarshii 200,000 oliin itti gannaqe lafa tana itti lafti siyaasii ganda san ni geessi qaaltii takka taboo jechuudha dheenye. Kuma amal lamaan akkama facaasee keessa narraa hafte jechuudha. Lafa san amma dheengadda lammatatti deebine aanaa burqaa dhimtuudhaaf akka jedhan teessee lammatatti deebine karaa deemu kan ammaan kan horofaaf deemuu dandeenye. Allahu Akbar. Gammachiis illee akkasuma. Gammachiis dhukkee san uummata akkasii booyu. Beelti bakka isin namaan geessu isin himu. Aanaa keessan bar nagee jirtan isin. Ilmoo gannaqanii kutan nuun jee abbaan ardaa. Ilmoo fidaniiti ilmaan ganda keessaa hunoo kottaa laalaa nuun jee qabalee ilmaan abbaan gannaqee biraa deemee haati ganneexee biraa deemtee wallaahi. Dhayinee garree waan sana. Edaa lubbumaa ilmoo ilmoo jettaa hanguma hin sakaraatiin. Nafsi nafsi hanguma wantaati. Ilmaan gannaqaniiti wali qabdee mootummaan qabalee gubbaan teessi nama kottaa ilmaan kana nurraa wanna godhuu barbaanneetti. Warra aanaa dawwaltee aanaatti amte. Jaarsi jaartiin tiyya erga na dhiiftee kutte hunoo baatii 2 ja'a. Jaartiin erga na dhiiftee kutte jaarsi baatii 2 ja'a ittiin kuulii dalagadha. Odoo natti himin deeme ka jedhu rakkoo adda addaa waan ajaa'ibaa tana dhageessa. Rabbiin waan akkasii san hunda rabbi nurraa haa qabu. Uummata san hoggaanii fi nuti du'aa'ii booyee warri akkasii Abdallaa warri hojii jiru ganda sanii gaa namni hin booyin hin jiru imimmaan buufnee nuti daqiiqa 30 lafa san irra hin deemne. Sheekha roobaan roobu jira jedhanii viidiyoo waraabanii nu ergan jechuudha. Akkana qarshii haa roobu. Quraana haa roobu. Rizqii waan silaa isinii gaarii ja'an qiyaasa isinii gahutti ta asittis itti carraaqxanii akhiratti illee itti milkooytan Rabbi isinii haa guutu. Kursiin isin akkatti irra teessan barakaa haa qabaatu. Huccuun isin kaayattan barakaa haa qabaatu. Kopheen isin uffattan barakaa haa qabaatu. Qalamni isin qabattan barakaa haa qabaatu. Firmaan isin akkana farramtan barakaa haa qabaatu. Gartee maali atteen waan farraman san? Filmaa keessa barakaa Rabbi haa qabaatu. Qarshiin dubbi shanta isin farramtan. Inni naa farramu malee akka jaan. Akka Rabbi isin haa godhu. Amiin. Isin haa deemu. Amiin. Ol isin dhiibne moo? Amiin. Ol isin dhiibne. Amiin. Rabbi ol isin haa dhiibu. Amiin. Ol isin haa kaasu. Amiin. Aanaa jaarsoo kana gammachuu malee ganaa irraan dhagayin. Amiin. Mirqaana malee irraan dhagayin. Amiin. Raahaa malee irraan dhagayin. Amiin. Aanaa kana beeku nuti ni beekna. Naannoo kana ture laa. Ani naannoo kanaan ture. Kaanis ha dhufee arkee deemee jira ni beeka namni. Rabbiin jijjiirama isiniin fidee jira. Ammallee akkanumatti warra isin boodaatillee ka isinirra hamaadha Rabbiin fidin. Isin ammoo asumaan oluma teessan. Kutaa asumaan isin kuchiifne wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi.